keenyaa ta'uu baratti salphachuu ijoollee gooftaatiif haa ta'u gammachuun. Diinni keenya haa boo'u gamaaf gamanarraa amma boo'aa turre nuti immoo gammannaa. Diinni keenya haa boo'u amma nuti boonye dabaree nuuf kennee waaqatu nu boonse. Baricha kaleessaa erga keessa dabarree mee of haa ilaallu warri kan isaa taane. Mee of haa ilaallu of ilaaluu wayyaa. Yoo of ilaalle waa ofirraa barraa. Yoo nu ilaale ormi waa nurratti gaafa arguu nutti kolfa malee wabii nuuf hin darbu. Nuuf hin ta'u lamuu ormi wabii keenya of ilaaluu wayya nuti ofii keenya. Jijjiirama yaadaa isa garaa keessaa imala sirriidhaan daandii nagaa deemna. Keessa keenyaa haa daba garaa keessaa adeemee isa nu balleessa. Qalbii jijjiirrachuu amala godhannee daandii nagaa deemna isa yoo filanne. Jijjiiramni qalbii nuuf ta'ee daandii kan malee dhaqnu ittiin gara Rabbii. Jijjiirama qalbii yaada garaa keessaa daandii saara yaanaa gara Abbaa nu geessa. Dhiifama kadhachuun nuuf kenna gammachuu dhiifama gochuudhaan kan Yesuus argannu. Walwalii keenyaaf aagoo nu dhiifamaa gaafa seebbi keenya gadi nu dhiifama. Ameen. Inni amanamaaf qajeelaa waan ta'eef dhiifama gochuun karaa isaatiin ta'e. Jaalalli isaa dhugaa waaqa amanamaa kan akka isaan jiru dhiifamaaf jarjaraan. Inni nuuf jaalala karaa dhugaa keenya karaa isaarra deemna jireenyatti seenna. Kaabaan kibba dhaqu bahaalee dhaqu karaan dhugaa Yesuus kan jireenya dhaqu. Eessaanuu adeemnee naannofnee yoo dhumne daandii biyya lafaa adeemsaa yoo finne gara isaa kan fidu karaan biraa hin beeknu karaan dhugaa Yesuus gara Abbaa kan geessu. Gara keetti siquuf kan dhufuu barbaadu karaa biraa yaadee kan tooftaa barbaadu tasa yaala malee karaan biraa isan baasu karaan dhugaa Yesuus isaaf haa jiraatu. Karaa biraan hin ta'u guddina qabeenyaa tuulamuu foon keenyaa gootummaa onneerra bareedina keenyaa Yesuustu nu baasaa isa nuuf qabeenya. Kan biraas nageenyaa isa goonni keenya kan nuuf ta'e beenyaa karaa dhugaaf sirriin Yesuus nu qajeelchaa karaa dhugaan sirriin Yesuusuma keessa. Jaalalli inni dhugaan inni amanamaan inni loogii hin qabne Yesuusin argama. Jaalalli isaa dhugaadhaaf amanamaa kan daangaa hin qabne hamma bara baraa har'as jaalatee borus amanamaa. Gaafa lola keessaa isa si da'eessa ofii du'aatti aanes siif kenna jireenya. Siif kennee dirrasaa kan siif rukutamu barruusaa siif kennee bismaaraan huramu fannoo irratti ol ba'ee osoo cunqurfamu cubbuu nu ukkaamse nurraa safoon qolchee ofii isaatiif du'ee kan du'an oolche. Isa jaalalli haqaa Yesuus ilma waaqaa duuba osoo hin deebiin fannootti nuuf dhaqaa. Jaalalli isaa dhugaa waaqa amanamaa har'as taanaan borus isatu amanama. Duubatti hin deebi'u si jaalatee jennaan eeboo nu yoo dhufe dabarsee of kenna. Waraanamuu cinaachaa reebamuu dirra isaarraa kun hunduu kan ta'e nu jaalachuu isaarraa. Yesuus barbaadaa koo dhugaa siinan barbaadame kosii keessaa ka'een nama gahaa ta'e ol qabdee gaanfa koo gammachuun naaf ta'e kanaaf sin jajadha nama gahaan ta'e. Boolla keessaa kaasteen nama dhaabde gubbaa siinan jedha gooftaa galatoomi guddaa. Ililleen qabdanii. Meerra kan akka kee nan dhabe barbaadee eessa jira gooftaa dhugaa fakkaataan kee hin argamu tasa barbaadee kan fidu warra dagatamaa. Ol kaaseetu dhaabaa gooftaan gadamaas maqaan isaa ajajamu baraa amma baraatti. Dhuguma isa dhugaa gatamee hin beeku halkanitti guyyaa halkatti na baatta lafa juunan keessu dhugaadha amma kee haati juunaan geessu. Bobaa kee jalatti qabdee na hammattee nan beeka al tokkoof akka nan daganne. Haati nama deesse ofirraa bidda fuutee ilmootti dabartii kanarraa kee adda namarraa fuuteetu ofirra keewwatta. Haati nama deesse ofirraa bidda fuutee ilmootti dabartii kanarraa kee adda namarraa fuuteetu ofirra keewwatta. Yoo nagaadu diinni na qabuu barbaadee si keessattan galee yoomuu na argaare maqaan isaa gimbiidha gimbii jabaa guddaa tasa cita diinni na barbaaduuf guddaa. Haacitu qarxangi duddu diina kootii gimbii jabaadha kaa maqaan waaqa kootii.
bobaasaa jalatti na eega bara hundaa na dagateen beeku dhugaa waaqa guddaa gatii koo hundumaa Yesuustu kanfalee amma narra jiru hundumaa dammaree ani meezoo cabduu keessa iyyuu buufannee jaalalaan dabarsee lubbuu isaa naaf kenne. Ameen. Ililleen guddaan Yesuusiif haa ta'u diinni keessan kufee mataan lafaa dha'u. Haa caccabu diinni kufee citee duddaa akka inni hin kaanetti itti haa dabalu goleen gooftaa guddaa. Diinni sin abaaruuf sinitti marmaaru daraa boolla aree sinitti hammaaru gooftaan harkaa dha'ee isin haa baraaru. Mana keessanirra naanna'ee kan isinitti xonqoluu yeroon harkaa dhumee irratti haa tortoru. Eebba keessan saamee nyaatee baree isiniif haa deebisu dachaa dachaan dhalee. Kaayyoof miixattanii deemsaa miixattanii kan dadhabdan bira ga'u gooftaan harka qabee biraan isin haa ga'u. Yesuus haala kam keessatti yeroo hundaa sirriidha kan kana qopheesse maqaan koo milkiidha.